Maaloo dhiifama naaf godhi ishii. Abbaan kee nu waliin dhufuu hin danda'u. Akkas taanaan anis hin dhufu. Abbaa koo waliin deemuun barbaada. Abbaa, kottu na fudhu. Argitee, argitee, na waamaa jirti, balbala kana naaf saaqi. Callisi, yaada ishee hataa jirta. Kufuu dandeessi bar. Ishik, ol seeni Sarahat bira deemi, maaloo dafi. Damma koo, Sirahaat waliin deemi. Inni na bira si fiduu danda'a, tole? Ishik, Ishik, tole, na dhaggeeffadhu, yaada tokkoon qaba. Balbala kana baniitii amma bakka kana haa deemnu. Booda immoo abbaa kee hammattee ishee raftee turte sana bira waliin deemna. Garuu yoo abbaan koo na waliin jiraachuu baate illee achi na wajjin ni jiraattaa? Eeyyee qaalii koo, ani tasuma qofaatti si hin dhiisu, tasuma, kottu gaa. Kottu. Waan kana hundumaaf iyyuu gatii baasta. Na gargaaruu dhiisuu keef galatoomi. Baay'een sodaadhee ture. Baay'een sodaadhe. Inni immoo bakka deemu osoo nan beeksisiin manaan ba'u ture. Zumruut, rakkoon jiramoo? Ilaa maal seete? Tariis waan daanfaa bira deemee ta'uu danda'a. Maatii Ozguk bira moo? Ee, mana Ozguk deemee ta'a qaalii koo. Balaa si muudatee sana irratti harki isaanii keessa jira jedhee yaadaa jira. Eeyyee, ragaan hin jiru. Garuu immoo inni kan akkas godhe isaani jedhee yaadaa jira. Amma immoo erga ati dammaqxee qaaniin itti dhaga'ame ta'uu danda'a. Kanaaf isaan arguu deemee jedhee yaada. Akkas taanaan rakkoo keessa galuu isaati. Turi, turi, turi. Rakkoo keessa galuu Lakki, isaati. homaan ta'u.